Kaba. Jirta qabla nagala garunta nagala kan nagala kan to atam nagala kata kayo atam nagala jirta ka nagala atam nagala sagala kam ayma Farsaa keetiin baay'ee eebbifamaa turre. abasi abiso Arras ergoo kotti baay'een gammada. asi abiso Kun carraa guddaadha. Farsaa kee keessaa wanta baay'ee jaallatu tokko jira. tole Farsaa maanni qajeelummaa jaalladhu, jallinarraa fagaadhu, waaqayyoon immoo sodaadhu. Farsaa kee sana baay'ee tokkon jaalladha. Deddeebi'ee dhaggeeffadha yeroo hundumaa ergaa guddaa qaba baay'ee. Kennaa adda addaa waaqayyo siin kenne. Neesti farsaa sana deddeebi'ee xinnoo ishee. faarfannaa bakka bishaan irra jira faarsaa daawwitii faarfannaa bakka irra jira ishee lakkoofsa barbara qajeelummaa jaalladhu jallinarraa fagaadhu jedha waaqayyo gooftaan kee dibata gammachuun si muudeedha baay'inni hiriyoota kee akka caaltu si godheedha daawwitii mana abbaasaa keessatti daawwachuudha. Aadaan Israa'el baay'ee hamaa ture nama lamxii qabuu fi nama ijoollee horii hedduu hingata inni mataan iyyuu kan koo jedhanii ijoollee horii hedduu ijoollee lamxiisi iddoo bakkeetti naan geessu garuu yaadni waaqa gaafa dhufu booddee isa aadaan gatee maal gatee akkasuma kana fuudhee batti fuudhee hiriyoota isaa akka caalu godhe hiriyoota akka caalu kan nu godhu waan tokko miti grace is more than graded warri warri karismaatikii gireediini kuleeshinii waama barreeffama iskoolaanii barreessaa irraa fuudhanii hojjetanii argoo godhanii sirchi hojjetanii HD ukamee holdi hojjetu gireesiin garuu kadhatanii jilbeeffatanii jilbeeffatti cufanii boo'anii waaqa wajjin gireesii waaqarraa jaalalli kee waaqarratti akka ta'e lafarratti akkasuma haa ta'u sanuu daawunloodii gochuu jira walillee keenya faarfannaa keenya afaan alaa keenya aploodii godhachaa so kanaaf hiriyoota kan nama caalchisu waan biraa miti jibboota yaana waaqayyoo ija waaqayyoo argama isaa presensi waaqayyoo garaagarummaa uuma isa grace makes difference maaliif yoo mul'ate kisiin ammoo akkaataa lallabaan barsiisa gracein garuu gaafa dhufu na imaanii kana nama baranne kana nama teoloojii afaanii qabne taatu yoo ba'u sabaraasa maaliif ayyaanicha nooleejiin wanta baranne irraati wisdamiin isa waaqarraa dhageenye irraati so faarfannaan kun kan koomiti waaqarraa dhufe habaan garuu fudhatee immoo utuu dodora deesaa sabaa kenne ofii isaatii immoo itti fayyadamne miti. Isa immoo fingeetti deebisee hiikee keessa baheeti. Asii keessa wanti baay'ee tolu yeroo faarfannaa faarfattu baay'ee hiikama sagaleen kee arrabi kee baay'ee siif hiikama. Kunumtuu ayyaanni waaqayyo akkasirra jiru kan mul'isudha. Kun barumsa guddaa namaa taa'ee yaada. Burqaa sana keessa ayyaana sana keessa gaafa taatu akkaataa itti faarfattu sagaleen sirraa dhaga'amu ergaatti dabarsitu waaqayyo sitti fayyadame ergaatti dabarsitu ergaa gurguddaadha. Istimee faarfannaa isa ammaa kana wajjin faarfannaa qajeelummaa jaallatu. Daawwiti abboomame eebba danuu dhaale baay'ee kabaajame hiriyaa isaa caale dhugaa kan jaallatu akka meexxii margaa lubbuun gabaabbatu bara quufee daddarbaa qajeelummaa jaalladhu jallinarraa fagaadhu. Waaqayyoon sodaadhuuti jiraadhu gooftaan kee dibata gammachuun si muuda odaan kee immoo wanta barbaachisuun si gooda hawwi kee mul'atu si duuchame gooftaan kee wanta barbaachisuun si gooda odaan kee. Amiin. Akkana ofirratti argina. Ofirratti argina. Baay'ee jaalladha. Ayyaanni kuusi irratti kan biraa faastaa burqaa kan ta'an akkatti biqilaa jiru. Ni toleera dhugaa. Ayilee waa'ee kee muun dhaga'e jaayina argeegaa kan akka jedhe namichi mana qulqullummaa keessatti guddaa ta'edha. Gooftaa Yesuusiin gaafa raajota itti dubbasaa turan waa'ee gooftaa dhufuusaa gaafa jaargee baate garbicha kee kana ta'e ani isa sana osoo hin ta'in ani baay'ee waa'ee kee adimaa ergodhaa waaqayyo dhaloota keessatti akeeka qabaa karaa kam akka dhufu waaqayyo waaqayyo iddoo akkamitti akka raawwatu akka bokkaati duumessees sagalee keessa akka dhagu Niqoodimoosii hin barre qilleensees keessa akka dhagu waaqayyo harka jira. Then kennaan isii harka jiru kennaan dhufe kuni calluma dee akka tasaa miti waaqa utuutiin dhalatiin gararmee keessatti akeeke dhufee gaafati gahumsa sanaaf geessu sitti kenna jechaadha. Akkati mul'iftu jechaadha. Explorer godhee waaqayyo waan si keessa kaa'e fide jechaadha. Kuni nuuf eebba. Saba keenyaaf eebba dhalootaaf immoo fakkeenya
eebba waan addaati kun. Teekinooloojiin nuyi asii jechuun warra adii gama Eeshiyaa keessatti Jaappaan fakkeetti garraa dhageenya. Gara lixaatti dhageenya. Dhidhima gara gaanfa Afrikaan dhufa isee yaada. Garuu inni ol varaayitii fi ujuul raayit ijoollee raayit sana yaada akkasuma hojjetan godhe sun. Ijoolleen lubaati lubaa namichi sun. Bara sana waaqayyoon ciifne rafne mugni dhufee gaanfa Afrikaa dhufe. Dhufee kunoo dhufee lixa wallaggaati waaqayyo dhufe. Kunoo kalaka barichaa sana ijoollee raayit sanaan xiyyaara hojjetee kana booyingiin ittiin deemaa jiru dhufee sibbira dhufe. Har'a ifaan inni idiseen faan hojjetanii waaqayyo ibsaan idiseen faan hojjetanii jechinni ari'amee mana barumsaa galee sun. Waaqayyo waan keessa kaa'e sana explorer godhee. So ati fedhoon akkati waan si gasiiru explorer goote teekinooloojii kee mul'ifte waa isa dorgommeedhaan mul'ata miti. Dorgommeen siif xeera gooftaan. So garuu ati waan qabne akkuma ati mul'iftu malee maqaan si ulfaatu. Hallelujah. So I'm very happy. Baay'ee gammade keessi koo inspired. Baay'ee gammade. Hordoftoota keenya guyyaa har'aa gammachuu guddaadha. Dhugaa faarfataa kabaa fidoo jechuun baay'een keessan kan ittiin eebbifamtanii ayyaana waaqayyoollee kan ittiin argattanii karaa isaallee eebbi gurguddaan kan isinii ta'e kabaa fidoo wajjin wal argine har'a haasaa hedduudha kan nuyi goone jechoota inni fayyadamaa ture dhageessaniittu sagalee inni dabarsaa ture dhageessaniittu kennaa faarfannaa isaa qofa otoo hin taane waan inni dubbatullee barumsa guddaadha kan namaa ta'u har'allee irraa akkasiin eebbifamtan abdiin qabaa kabaa fidoo haa hordofnu ulfaadhaa galatoomaa. Thank you. Fayyaata waaqa isaa eebbisu eebboo. Baay'ee gammadee hojii kee mana garraa dhageenya yaa'ii mana garraa. Bakka fayyadamna mana garraa waaqayyo.